uumaa sii deebisi. Uumee sii deebisi. Barakaa si godhu. Diina balleessi. Diina balleessi. Hamba gabbisi. Oromoo afaan takkaa godhu. Takkaa nu dubbisi. Dubbii nu beessisi. Waraana qaqeessi. Mana qaqaatis si bulchi. Gadabis si galchi. Gadaa si hulluusis. Waa barii si baasi. Waa barii si baasi. Waa gadii si baasi. Karaa si offolchi. Malkaa si offolchi. Deettuu si offolchi. Farda sangaa si offolchi. Dhugaa baasi. Dhugaa baasi. Arsii dhugaa dubbisi. Afaan takkaa nu godhu. Akki sun toltu. Akki sun toltu. Waan sii dhagaye. Lafti sii dhagaye. Abaabuun sii dhagaye. Hamba keessa si bulchi. Kinnimni gobbee dhaabe hambi gobbee qabate gobbuu hamba diinaa keessa si bulchi. Diina afaan ededa godh. Arsii afaan qadhabaa godh. Diina sangoomsi. Arsii gabbisi. Arsii gabbisi. Gabbinna qabduun si bulchi. Sidii balleessi. Sidii balleessi. Akka musirraa qabi. Akka jabo sirraa qabi. Waa barii si baasi. Waa gadii si baasi. Waa gadii si baasi. Dhugaa tana baasi. Dhugaa odaa kanaallee baasi. Jilba karaa maleen hambatti citullee hambarraa qabi. Jilba uumaa hambatti qajeelchi. Dhugaa baasi. Dhugaa hambaa diriirsi. Dhugaa hambaa diriirsi. Duuba hambaa diriirsi. Dura hambaa diriirsi. Akki sun toltu. Akki sun toltu. Abbaa qe'ee tanaatiillee toli. Odaan kun kafaana. Gadhaabee hamba lafa gadhaabee odaan kun odaa haarawaa. Oduu haarawaa waliin hamba gadhaabu godhi. Ka hidda hambaa gadhaabu godhi. Ka hambiin rabbultu godhi. Ka abbaan rabbulee hambiin rabbultu godhi. Ka abbaa tolee hambaa tolu godhi. Akki sun toltu. Akki sun toltu. Dhirsa dhiiraa bobayaa haati deette dhufeera Bashir Diddaa. Tuqaatitu goota tuqan ittu. Afoolli muuxannoo hawaasni tokko jiruu fi jireenya isaa keessatti isa mudatu akkasumas wantoota adda addaa kan isaan kalaqan kan hammatu jechuudha. Dhimmoonni kunis dhalootaa gara dhalootaatti afaaniin darbaa kan dhufe ammas darbaa kan jirudha. Hordoftoonni ORN akkam jirtu fayyaa fi nageenyi kabajaa fi jaalalti isiniif haa baay'atu. Afoolli maali? Faayidaan afoolaa hoo qophii keenya konkona aartiitiin waan cimmifanne itichannee raafanne walumaan areera unannaa nu waliin tura. Dhirsa dhiiraa bobayaa haati deette dhufeera Bashir Diddaa. Tuqaatitu goota tuqan ittu. Diimaa daadii kaimni gaha dabaree. Goonni waraanuu bara waraana itti qare harka amannoo ka qabbannoo booda. Warri leenjisa qaree. Karammi hin abbaa gadaa. Kaiman diinaan aatee ka leenjisoo diigaa diimaan lugaa makuta shaashoroo baabutta. Lola gaafa albasoo. Lola gaafa dodota kabinee yaarsee kaaroo hamoomataa. Ifa galani mani dubbinni raakeessoo didee harka dhugate kakka qeerroon nageessoo. Afoolii jechuun muuxannoo hawaasni tokko jiruu fi jireenya isaa keessatti isa mudatu akkasumas wantoota adda addaa kan isaan kalaqan kan hammatuu fi dhimmoonni kunis dhalootaa gara dhalootaatti afaaniin darbaa kan dhufe ammas darbaa kan jirudha. Maalummaa afoolaa irratti hayyoonni hiika garaa garaa kennan yommuu ta'u, afoolli ogummaa labata tokko kan biraatti afaaniin darbuudha. Fayyadama afaanii kan ilmi namaa uumama beekumsa naatoo fi baranee ittiin hubatuu fi ibsu jechuun ni danda'ama. Kana malees sochii miiraa fi sammuu isaa keessatti lubbuu itti horee bifa qindaa'ina qabuun kan dhiheessu sammuu kan dammaqsu miira kakaasee kan si'eessu hojii uumee ta'uun isaas ifa jechuun hayyoonni barreessaniiti jiru. Afoolli jiruu fi jireenya hawaasaa keessatti wantoota darbe kuusaa hawaasaa keessaa baasuun isaa ammam kan waliin kan madaalchisuuf ooludha. Gama biraan immoo wantoota sammuu dhala namaa gammachiisuu danda'an akkasuma miidhagina addaa gonfachuun kan sammuu ilma namaa si'eessuu akka ta'e kan hubatamudha. Kanaafuu afoolli faayidaa adda addaa qabam. Haaluma wal fakkaatuun afoolli dhimmoota hawaasummaan wal qabatan irratti kan xiyyeeffatu ta'ee afaanis bu'uura godhachuun sammuutti qabachuu yaadachuun dhalootaa dhalootatti kan darbu damee fooklooriiti. Afoolli guddina dandeettii sammuu hojii fi kaka'umsa namaa cimsuun miseensa hawaasaa keessatti akka jaallataman nama taasisuu fi jireenya mijaawaa akka jiraatan nama gochuu keessatti iddoo olaanaa qaba. Seenaa uummataa bifa barreeffamaan hin jirre tokko duubatti deebi'anii ijaaruuf maddaa fi jireenya isaanii mirkaneeffachuuf afoolli fi hiddi latiinsaa bakka guddaa of keessaa qabaachuu isaa mul'isa. Afoolli bal'ina isaarraa kan ka'e takkaatu qoratanii waliin ga'uun nama dhiba. Kanaafuu namni afoola qorachuu barbaade tokko dameewwan afoolaa sirriitti hubachuu adda baafachuun ka'umsa isaa hin jalqabu taanaan akka nama maraataa galaanatti hattisoo bu'ee karaa ba'umsaa dhabee ta'a jechuudha. Waa'ee afoolaa qorachuu hunda dura gosoota afoolaa beekuun murteessaadha.
qaama afoolaa keessaa geerrarsa yommuu fudhannu, geerrarsi gosa og afaanii ta'ee jecha mana rukutu kan nama onnachiisuun jiruu fi jireenya gaddaa fi gammachuu, obsaa fi hamilee kan ittiin ibsatanidha. Geerrarsa yeroo baay'ee warra dhiiratu gootummaa agarsiisuuf geerrara. Jireenya uummata Oromoo keessatti Oromoon geerrarsaan goota isaa faarfatee dhaadata. Samaree tahaamee tan qamadii moo dhiisaaree, abbaa bulee koo waamee tan harmee koo dhiisaaree, harmeen korommii deessuu hamma gogorrii hin geessuu, harmeen kukuma deessuu hamma bullaallaa hin geessuu, harmee kootiyyaa haadha guutuu goomattuun kee haa duutu. Lola gaafa dhoon birkaa lola ijoollee baalee, akaakayyuu kollole abbaan koo irraa dhaalee abbaa kootirraa laalee bosona seenuu yaalee. Bosonni mana goota bosonuu nyaata goota osoo manaa hin bahin qabsaayaa maaf goota lafa kaaneen geerraruu lafee teennatu goota gootummaarree dhaloota haa waanyitee atta goota hoommaan lafa gurgurree feen bichaan lafa binnee xaaxoon mana ijaarree lolli nuu far'aa miti osoo maa lollu jaarree nu feenaan kootumaarree feenaan kootumaarree. Abba damaa sakaraa gurbaa abba karaa, abba damaa sakaraa gurbaa abba karaa, gurbaa gaafa gaaforee dhaadatee gaara koree, dhiira kilaashii muxaan jilbiffatee dhukaatee dhaabatee itti soree, ta'uleen qabateen tuu nutti dhaadatti saree nutti dhaadatti saree. Uumarii tuqaan feenee tuttuqanii alanaa. Akka simbira barii waccisiisee garanaa haadheen gadda waggaa tokko waggaa lamaan baranaa mallattoon itti himaa dhageeffadha jaranaa mallattoon itti himuu tajarruu baattee deemtuu dheennu nun gaafattanii raasaa laaltanii beeytu taa akka egeree kotteeleen ol dachaate koo kottooytummaan hundi ayceedhaan nama taate duula nurratti banti. Dulla irra rarraate dulla irra rarraate taa osoo na doohattu goljaan caccabsee nyaate qabso caccabni jetti qabsaa hacimaa taate haa jettu homaa miti nurra qabsaa ikkaate qabsoo yoom taphataate qabsoo yoom taphataate qabsoo yoom taphataate. Hin jirreen jiraa gadi hin tuuneen du'aa olii miseensi warra du'ee sireen fe'anii ceete hireen waliin nufinnaan hiriyyaadha nu seete. Taa dhalattee isiituu yoo haati beeyte malee abbaanuu quban qabne dhalattuu karaa gubbaa ala kanaa dadhabne taa harka nama guunne osoo harkaanuu qabne harka nu xureessitiif harka bayuu dadhabne geerarsaan susukkuumna hundaa walitti qabne yoom jecha isii dhabne yoom jecha isii dhabne. Geerrarsi gosoota afwalaloo Oromoo keessaa isa tokkodha. Afwalaloon kun dur kan namoonni gaddaa fi gammachuu, jibbaa fi jaalala, rakkina, quuqama, muuxannoo fi mudannoo akkasumas gootummaa fi jabina siyaas-diinagdee ofii kan ittiin ibsatan calaqqisiifatanidha. Afwalaloon geerrarsa gosa faarsaa meeshaa lolaa yookaan meeshaa gaachanaa keessaa isa tokkodha. Kunis karaa namni tokko miira isaa ittiin ibsatudha. Afwalaloon geerrarsa madaa keessa ofii qaban ittiin bulgaafatu, dhiphinaa fi roorroo ofii ittiin dubbatanidha. Geerrarsi humna namaa onnachiisuu fi kakaasuu qaba. Geerrarsi gosa sirbaa tahee xiiqeffannaan gumgummii iddoo quuqama bakka nama hooksifte ittiin hooqqatanidha. Afwalaloon geerrarsa damee afoolaa amala walaloo qabuu fi gootummaa waliin wal qabatee dhaamsa barbaachisu bakka barbaachisutti bashannansiisaa kan ittiin dabarfatanidha. Surree jilbarraan dhumte abbatu waraannataa, deega ijoollummaan dhufte abbatu tattaafataa, surree koo dhuman oollee baga jilbarraan dhumte anuusi waraannadha, deegaa koo dhufan oollee baga ijoollummaan dhufte anuusi tattaafadha. Geerar naan jedhee ijoolli shekaat meeka'ee talee luree oot meeka'ee talee luree. Badi naan jedhee ijoolli shekaat badi naan jedhareet meeka'ee qajeelureetti meeka'ee qajeeluree. Akukuutti makanii ijoolli shekaat akukuutti makanii lagatti galtii korkeen. Afuftuutti matanii ijoolli shekaat afuftuutti matanii ree namatti maltii sobdeetti namatti maltii sobdeetti namatti maltii sobdeetti.
Jirti kaya ijoolli ishee jirti manittiin tokko mana mootummaan godha. Gaafumachi seenanii ijoolli ishee kaangaat gaafumachi seenanii kan alagaa maaliin itti firatu namaan oda. Bishaan baaroo dindidha ijoolli ishee kaangaat gaafa guutuun beekanii gaafa guutuun beekanii. Lubbuun dhiiraa biliqa ijoolli ishee kaangaat lubbuun dhiiraa biliqa gaafa duutuun beekanitti gaafa duutuun beekanii. Laaftuun margee maal godhe ijoolli ishee kaangaat yoo damee koree malee yoo damee koree malee. Lammi qabna maal godhe ijoolli ishee saba qabna maal godhe reetti waliif tolee malee itti waliif gale malee. Geerrarsi afoolii tokko yoom eessatti maaliif akka geerraramu addaan baasanii beekuun ni danda'ama. Oga afaan keessaa yoomessi bakka yeroo fi haala ta'iinsi tokko itti raawwate kan agarsiisudha. Kunis oga afaan tokko yeroo bakkaa fi haala itti hurrubamuu qaba jechuudha. Hordoftootni ORN hin goolabne qophiin konkolaa aartii geerrarsaan Oromiyaa nu daawwachiisa. Gootota qaalii biyyaa fi uummata isaanii aarsaa kaffalaniin wal nu barsiisa. Kan har'aaf cimmifanne goolamne kan hafe boriif bulfanne barri bara facaafattaniitti hammattan ooyidan guutee caayaa rakkataan hara itti galfatu quufee namaa rabbi itti galatoonfatu isiniif haa ta'u eebbifne. Wardii Muhammad ture. Ani du'uu seenan na kaasaa seenaan dugne facaasa. Hinguddatti ilmoo rasaasaa gumaa sabatu baasa.